Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa guyyaa irraa kanaa yuutuubiin keessan yookaan chaayinaaliin keessan barnoota afaan Oromoo jechoota hudhaa qaban isiniif qabatee dhufee jira. Isa kanaaf namoonni maatii keenya hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatina. Namoonni sababa rakkina maatiidhaaf, sababa rakkina qabeenyaadhaaf, namoonni mana barnootaa seentanii hin baratin haftan. Karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nuu bilbiltanii karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii gareedhaan yoo barbaaddan dhuunfaatinis yoo barbaaddan bifa gaariidhaan qubeerraa kaasnee hanga barreessuuf dubbisuutti isin barsiisuu dandeenya. Isa kanaaf heloo nuun jedha. Guyyaa irraa kana akkuma dura isiniif kaasee jechoota nuti isiniif qabannee dhufnee jiru hudhaadha. Hudhaa jechuun maal jechuudha? Hudhaan eessatti galti? Hudhaan maaliif barbaachisti? Jecha tokko keessatti hudhaan yoo maal ta'e jechuun kan isheen hudhaan mallattoon kun kan isheen galtu jennee kaasuu ni dandeenya. Hudhaan akka maalitti fayyaddi? Akka sagaleetti fayyaddi. Akka sagalee tokkootti ni fayyaddi. Jecha tokko keessatti immoo hudhaan kan isheen galtu bakka sagaleen keenya addaan citutti kan isheen galtu. Bakka sagaleen keenya addaan citutti kan isheen galtu. Lammaffaa immoo bakka qubeen dubbachiistuu sadii ta'anii walitti aananitti achi gidduutti maal gooti? Hudhaan ni galti jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon keenya guddaan garuu jecha tokko yeroo barreessinu sagaleen keenya eessatti addaan citaa kan jedhu hubannee bifa gaariidhaan barreessuu yookaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf dho'eera kan jedhu kuni hudhaa argatee jira. Dho'eera yoo jedhu dho jedhee eera gaafa jedhu maaltu jira? Hudhaan gidduu galuu qaba jechuudha. Hudhaan gidduu galee jira jechuudha. Dho'eera. Kanaaf sagaleen keenya addaan cita. Deebi'ee immoo qubeen dubbachiistuu sadii ta'ee walitti aanee jira. Oon qubee dubbachiistuudha. Eenis qubee dubbachiistuudha. Qubeen dubbachiistuu een lama ta'ee asitti aanee jira. Oon tokko ta'ee walitti aanee jira. Tokkoof lama immoo walitti meeqa? Sadiidha jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachiistuu sadii ta'ee walitti aanee jira. Kanaaf hudhaan kun galeera jechuudha. Dho'eera gaafa jedhu. Deebi'ee asitti boo'icha yeroo jedhu. Boo'icha yeroo jedhu boo'icha yeroo jedhu sagaleen keenya addaan cita. Hudhaan kun as kana jirti. Boo'icha boo'icha laala. Sagaleen kun waan addaan citeef hudhaa kana gasheen jira jechuudha. Inni sadaffaan immoo mogga'e jedha. Mogga'e yoo jedhu mogga'e ga jedhee amma jedhutti maal ta'e jira? Sagalee hudhaa kana gidduu galuu qaba jechuudha. Sababni isaa sagaleen kun addaan citeera. Kanaaf jechoota armaan gadii kana tokko tokkootiin mee waliin haa dubbisnu ga'a. Asitti da'oo da'oo, ba'eera ba'eera, naanna'e naanna'e, luqqa'e luqqa'e, bullaa'e bullaa'e, du'aa du'aa, ta'a ta'a. Bu'e bu'e, mo'aa mo'aa, ka'umsa ka'umsa, mukaa'e mukaa'e, hurraa'e hurraa'e, dhama'e dhama'e, ka'umsa ka'umsa, mufaawuu mufaawuu, mo'attoota mo'attoota, bu'uu bu'uu, daa'ima daa'ima, ji'oota ji'oota, ce'uu ce'uu, waa'ee waa'ee. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura, nuuf bilbiluu hin dagatina.